Maaliif hin fuune jettee nan gaafatin yaatiru shamarran baay'atanis kan fuudhan keessan jiru. Shamarran bara durii isiin beektu kabajaa waan isiin gochuu qabdu hunda jaarsa tajaja. Yeroon irribaa geenyaan deemtee afata afti suutumaan lootee dhuftee itti marattee rafti. Ganama yoonni ka'u qophaa'ee fi marqaanii ishiitu afaan kaa'a innin tuqu arkaanii. Ganama ribaa kaatee soliin baatu taatiitti raafuu barbaree dhaabdi ni aramti caatiitti. Nan dheebodhe yoo jettee naannanii tittuu malee sitti laattu bishaanii kabaja keetiif jecha maqaan keeyyuu isaanii. Miidhaginni siis adda morma laallaan lookoodha deebii waamicha keetii owwaannaan shii ookoodha. Amma kanatu badee dhaloonni gate safuu kanaaf fuudha dhiisanii dargaggoon kophaa rafuu. Warri fuudhi naan jettee natti odeessitu duudhaa kan koosichi dhalatti meesinumti fuudha. Shamarran du'it gootanii ofirraa farmachuu mirga qabdu.